Xayyaarri lafaa ka'ee qilleensa gubbaa jira. Osuma imalarra jiran xayyaarichi rakkina godhate. Paayileetichi rakkina kana arginaan haatantamaan xayyaara buusuu akka qabu imaltoota hundatti himee xayyaara lafaan ga'e. Doktorris akkuma xayyaara irraa bu'ee makiinaa kireeffatee karaa bu'e. Xiqqoo booda bubbeen hamaan ka'ee mukkeen gamaa gamana daayisuu eegale. Bokkaan cimaan roobee dachii dukkaneesse. Hangaasuun qaqawwisee hunda sodaachise. Lolaan yaa'ee daandii dhoyise. Makiinaan socho'uu dadhabdee karaa irraa mayxe. Har'a seenaa ajaa'ibaa kana isiniif odeessuuf deema. Qaama qalbiin afaana bu'aa. Bismillahirrahmanirrahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Doktora cimaa dhibee gurguddaa wal'aanuun beekamu tokkotu jira. Doktorri kun walgahii guddaa akka murteessaa ta'e tokko irratti hirmaachuuf gara buufata xayyaaraa imale. Imaltoonni hundi xayyaara keessa seenanii paayileetichis motora kaasee xayyaarri lafaa ka'e. Eega hanga tokko deemanii booda xayyaarichi rakkina godhate. Paayileetichi rakkoo xayyaaraa kan hubannaan imaltoota hundaaf dhaamsa dabarse. Xayyaarri kun rakkoo teeknikaa godhatee jira. Buufata xayyaaraa tokkotti dhihaannee jirra. Achitti isin buusuun dirqama, hin cinqaminaa, tasgabbaayaa taa'aa jedhee labse. Akkuma karoorfametti osoo rakkoon tokko hin argamin xayyaarri lafa ga'e. Doktorichi kun haalaan gadde. Walgahiin kun jireenya isaatiif akkaan murteessaadha. Yeroo dheeraaf hawwii guddaan eegaa ture. Kanaafuu carraa argame hundatti fayyadamee walgahicha irratti hirmaachuu qaba jedhee hojjettoota buufata xayyaara sanii dubbise. Xayyaarri xixiqqaa yoo jiraate naaf ramadaa. Mallaqa barbaachisu niin kafala. Garuu walgahii kanarratti hirmaachuu qaba jedhee gaafatus xayyaarri isaaf ramadamuu hin argamne. Yoo haalaan jarjarte makiinaa kireeffadhuu deemi jedhaniin. Innis buufata xayyaaraa keessaa bahee makiinaa kireeffatee karaa bu'e. Imalli isa eeggatu akkaan dheeraa ta'us walgahiin kun akkaan barbaachisaa waan ta'eef wareegama barbaachisu kafaluuf murteessee cehe. Eega karaa dheeraa imalee booda ammas rakkoo biroo mudate. Roobni tasaa kan bubbee hamaa makatee roobee karaa itti dukkaneesse. Lolaanis yaa'ee daandii cufe. Kanaafuu karaa irraa maqee hanga roobni caamu eeguun dirqama itti ta'e. Of eeggannoo cimaan makiinaa isaa suuta oofaa goojjoo xiqqoo takkatti dhiyaate. Makiinaa isaa hulaa irra dhaabee keessaa bu'ee hulaa dhadha'e. Manguddittiin takka hulaa irraa bantee seeni jetteen. Doktorichis rooba jalaa ol seenee telefoona kee fayyadamuu danda'a jedheen. Jaartiin itti seeqattee mana akkanaa kana keessa telefoonni waan jiru sitti fakkaata? Nuti meeshaa elektirooniksii tokko illee hin qabnu. Teessoo sana irra taa'e. Shaayii qabbana sirraa ooftu sii fida jetteen. Doktorichis ni taa'e. Manguddittiin shaayii itti kennitee salaata sunnaa salaatuu eegalte. Eega salaata isii xumurtee booda harka rabbitti ol qabdee du'aayii goote. Yeroo du'aayii gootu imimmaan fuula isii jiisee irraa xoxa. Doktorichis shaayii lafa kaayee xiyyeeffannaan jaartii hordofuu eegale. Wayita isiin du'aayii geessitee lafaa kaatu rakkoo jabduu keessa jirtanatti fakkaata. Dhiifama wajjin osoo rakkoo teenaaf himtee natti tola. Tarii yoo humna qabaadhe si gargaaruu danda'a jedheen. Manguddittiinis waan isii mudate takka takkaan himteef. Waan hedduu rabbii kiyya kadhee irraa harkadhee jira. Du'aa'iin tiyya hundi qeebalamtee takka qofatu qeebaltii dhabe. Saniif halkanii fi guyyaa rabbii kiyyatti booya. Mucaan xiqqaan siree irra ciisu kun ilma intala tiyyaati. Haadhaa fi abbaas hin qabu. Anatu guddisaa jira. Dhukkuba kaansarii hamaan dararamu jira. Haakima humni tiyya dandeessu hunda geessee homaa furmaata dhabe. Doktoroonni naannoo kana jiran hundi Doktor Sa'iid tokko naaf iyya'an. Inni magaalaa akkaan asirraa fagaattu takka jira. Daa'ima kana isatti geessuuf ani geejjibaaf mallaqa gahaas hin qabu. Humna ittiin wal'aansisu dhabee daa'imni intala tiyyaa na harkatti du'uuf deema jetteen. Doktorichi akka malee rifate. Miilli isaa jalatti laaffatee qaama isaa baadhachuu dadhabee jilbaan lafatti kufe. Subhaanallah yaa ayyoo. Dhugattuu rabbiin du'aayii tee ni qeebala. Du'aayiin tee lafan buutu. Rabbiin si dhagahee du'aayii tee siif awwaatee jira. Ati Doktor Sa'iid bira dhaquuf humna dhabdus Rabbiin guddaan dandeettii isaatiin Doktor Sa'iid sitti fidee jira. Doktorri ati bira dhaquu dadhabdee rakkattee kunuunsi dura jira. Rabbiin du'aayii tee qeebalee xayyaara samii buuse. Haala qilleensaa hammeessee makiinaa kiyyas deemsa dhoorgee as na fide. Ani jireenya keetuu quban qabu. Gooftaan bakka ati jirtutti quba si qabu oofee sitti na fide. Subhaanallah. Qulqullooyite yaa Rabbi jedhee imimmaan harcaasaa dubbii ajaa'ibaa tana itti hime. Jaartiin akka malee gammadde. Achumatti sujuuda gootee Rabbii isii galatoonfatte. Yeroo kana roobnis ni caame. Haalli qilleensaatis ni tasgabbaa'e. Doktorichis gurbaa dhukkubsatuu fi jaartii makiinaa seensisee if booda deebi'e. Hospitaala ofii hojjetu geessee gurbaadhaaf wal'aansa barbaachisu hunda godhe. Gurbaanis ni wayyaawe. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ربي نما isa sodaatuuf karaa bahiinsaa isaaf godha. Rabbiin guddaan suuratul baqaraa aayaa 186 irratti akkana jedha. وإذا سألك عبادي عني يا محمد gabroottan tiyyaan irraa si gaafatan maal gaafatan rabbiin nutti dhihoo jira moo fagoo jira
Akka inni du'aayii teenya dhagahuuf ni lallabna moo suuta kadhanna jechuu gaafatan. Rabbiinis deebisaa kenne. Fa'innii qariib. Dhugumatti ani isinitti dhihoodha. Ujiibu da'wata daa'i izaa da'aan. Kadhaa kadhatameef deebisaaniin kenna eega jedhee booda falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii. Isaanis naaf haa ajajaman nattis haa amanan jedhe. Dubbiin jabduun as jirti. Namni hedduu du'aayii godhuu malee dubbii tanan xiinxalu. Nama haraama nyaatu, kan haraama dhugu, kan haraama uffatu, du'aayiin isaa hin qeebalamtu. Ragaa kanaatiif Sahih Muslim hadiisa lakkoofsa 15,000 laalladhu. Ibnu Qayyim rahimahullah akka jedhetti haraama nyaatanii dhuguun humna du'aayii xuuxxee laaffisti. Gabaabinaan du'aayiin dilii dalagaa kadhatan akkaan laaftuudha. Humna guddaan qabdu jechuudha. Falyastajiibuu lii. Isaanis naaf haa ajajaman. Rabbiif ajajamuu jechuun waan inni itti ajaje hunda hojjechuu fi waan inni irraa dhoorke irraa dhoorkamuudha. Shirki irraa fagaachuu, ilma namaatii fi lubbuu teezollomuu dhiisuu, dilii hunda irraa fagaachuu fi ibaadaa inni itti ajaje hunda hojjechuudha. Waliyu'minuu bii. Nattis haa amanan. Tafsiira Ingiliffaa irratti jechi kun haala lamaan hiikame. Tafsiira tokko tokko irratti jecha believe jedhuun kan hiikame yoo ta'u, garii irratti ammoo trust jedhamee hiikame. Believe fi trust waan adda addaati. Believe jechuun Rabbiin dhugoomsuu, isatti amanuu jechuu yoo ta'u, trust jechuun ammoo abdii guddaan isa amanuu jechuudha. Jechi kun tafsiira Ingiliffaa kan Muhammad Piiktaal irratti trust jedhamee hiikame. Akka hubannoo kiyyaatti jecha kana trust jedhanii hiikuun irra gaariidha. As biratti trust jedhanii hiikutu dhaamsa tana walqixxeessa. Kan kadhachaa jirtu ilma namaatii miti. Khaaliqa uumaa hunda quba qabu kadhachuu jirta. Namni isaaf ajajamee dhugaan isatti amanee isa kadhate akka noongoyni onni irraa amanuu qabda. Yoo Rabbiin kadhattu yaqiina guutuun akka deebisa argattu amanii kadhu. Shakkaa hin kadhatin. Qalbii qulqulluun Rabbii kee amani. Ani Rabbii kiyyaaf ajajamutti jira. Shakkii malee du'aayiin tiyya ni qeebalamti jedhii kadhu. Trust jechuun kana. Haaya, eega haala kanaan Rabbiif ajajamtee onnee guutuun isa abdattee kadhattee booda hoo maaltu itti aana? Du'aayiin tee kallattiin deebisa argatti. Tunis dubbii xiyyeeffannaa guddaa barbaaddu. Rabbiin aayata tana dubbii addaatiin xumure. La'allahum yarshuduun. Subhaanallah. Ogummaan Rabbii hundi mu'ujizaa addaa of keessaa qabdi. Akkaataan aayanni Qur'aana waan kana ittiin ibse kan addaati. La'allahum yarshuduun. Akka qajeelfamaniif. Garam qajeelfaman. Karaa sirriitti qajeelfaman. Namni Rabbiif ajajamee dhugaan isatti amanee rakkoo itti jirtuuf isa kadhate. Karaa sirrii kan rakkina san keessaa ittiin bahutti qajeelfama. Karaa sirrii kan waan barbaadu ittiin argatutti qajeelfama. Karaa sirrii kan addunyaa fi akhiratti ittiin milkaa'utti qajeelfama. Dr. Muhammad Rashaad Abdullee Rabbiin rahmataa godhuu fi la'allahum yarshuduun jechuu tana hoggaasan karaa gaarii qajeelanii waan fedhan hunda argatan jedhee hiike. Hiikaa Qur'aanaa afaan Ingiliffaa kan Abdallah Yusuf Ali irratti ammoo they may walk in the right way jedhamee hiikame. Tarii gama karaa sirrii deemuu danda'an jechuudha. Namni Rabbiif ajajamee isa kadhate kadhaan isaa sun deebisa argattee daandii sirrii qajeelfamuu mala jechuudha. Kun maaliif barbaachise? Rabbiin karaa sirriitti isa qajeelchuu daran maaliif kallattiin du'aa isaatiif deebisaan kennini? Maaliif qajeela rakkina isaan furri jechuu dandeessu? Rabbiin waa hundaa sababaa wajjin dalaga. Osoo tahii jechuudhaan taasisuu danda'u waan hundaaf sababaa godhe. Kallattiin waan ati kadhattu osoo siif kennuu danda'u sababaa rakkina san keessaa si baasu siif fidee furmaata siif kenna. Mee seenaa ammarraa dubbanni kanatti haa ol deebinu. Gurbaan dhukkubsannaan jaartiin Rabbii isii kadhatte. Fayyaan harka Rabbii jirtiimi. Inni du'aa isii qeebalee qajeela daa'ima san fayyisuu danda'a. Doktoricha imala irraa oolchee gama jaartii tanaa fide. Daa'imni kun fayyuuf wal'aanamuu qaba. Rabbiin guddaan osoma wal'aansa malee daa'ima fayyisuu dandeettii qabu sababaa dura buusuu dirqama godhe. Loko formulaa tana laali. Yoo mallaqa kadhatte dalagaa gaarii siif baasa. Yookiin bakka dalagaa gaarii itti argattutti si qajeelcha. Yoo fayyaa kadhatte haakima gaariitti si qajeelcha. Yookiin bakka qorichi si fayyisu jirutti si qajeelcha. Yoo bultii gaarii kadhatte waahila jireenyaa gaariitti si qajeelcha. Rabbiin waa hundaaf sababaa dura aansa. Malee akka zamana Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam mu'ujizaan hin jirtu. Seenaa lola Badrii isin hundi quba qabdan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam halkan guutuu du'aa itti bulan. Yaa Rabbi tumsa teetiin na dhaqqabi jedhanii kadhatan. Akkasitti Rabbiin malaa'ikaa samii buusee musliimoota nassare. Atis tumsa akkasii Rabbi irraa eeguu jirtaa? Of hin sobin. Zamanni mu'ujizaa amma dabree jira. Nuti yeroo hedduu waanuma kadhanne san ciisnee eeyna. Dalagaa dhiisnee mana ciisnee durummaa kadhanna. Yoo Rabbiin dalagaa xiqqoo nuuf bane ammoo tuffannee mallaqa samii nuuf roobu eeyna. Taphni akkanaan jirtu dhiiroo. Rabbiin mallaqa samii siif hin buusu. Eega du'aa gootee booda ka'ii sossohe. Sossoha keessa Rabbiin barakaa siif kaaya. Yoo ati sochii goote daandii durummaa irratti si qajeelchuu mala. Wanti ilmi namaa yeroo hedduu rakkinaan dararamuuf karaa rakkoo san keessaa ittiin bahuu dhabuudha. Yoo karaa rakkina san keessaa ittiin bahu argate furmaanni salphaadha. Kanaaf Rabbi yoo na kadhattanii isinis naaf ajajamtan karaa sirrii qajeelfamuu keessantu kajeelama jedhe. Ammas waan takka akka qalbistan barbaada. La'allahum yarshuduun jechuun shakkii mul'isa. Tafsiira Ingiliffaa irratti la'allahum jechuun maybe jedhamee hiikame. Tarii yookiin Amaariffaan minaalbaat jechuudha.
Tafsiir Amaariffaa irratti innasuu limmarruu ikkajjalaalannaa jedha. Qajeelfamuu isaaniittu kajeelama jechuu. Maal jechuu wanti kun? Rabbiin du'aa teessaniif nin awwaadha jedhe. Achi booda isinis naaf ajajamaa jedhe. Onnee guutuun dandeettii tiyya amanaa jedhe. Kana booda qajeelfamuu keessantu kajeelama jechuun hoo maal jechuu? Shakkii malee daandii sirriitti qajeelfamtan hin jenne. Maybe ni qajeelfamtan yookiin qajeelfamuu keessantu kajeelama jedhe. Dubbii tana tilmaamuu dandeessanii ajaa'iba guddatu bakka tana jira. Dandeettii Rabbii guddaa foormulaa ajaa'ibaa Qur'aanni kun ittiin katabame bakka tanatti ni hubattan. Osoo Qur'aanni kun ilma namaa irraa ta'e bakka tanatti dogongoruun isaa hin oolamu. Garuu dubbiin Rabbii tasumallee dogongoran taatu. Amma qaama qalbiin as deebi'aan afaana bu'aa. Garuu dhiifama. Tana ni bulfanna. Yoo tana itti fufne viidiyoon kun akkaan dheerachuuf deema. Inshaallah viidiyoo itti aanu keessatti dhaamsa ajaa'ibaa qabadhee isinitti deebi'a. Hedduus isinirraan turu inshaallah. Haqa dubbadhu Rabbii fi ergamaa isaatirraayi. Dogongora dubbadhu nafsiyyaatiyyaa fi shayxaanirraayi. Rabbiin warra haqa qunnamu nu haa godhu. Warra waan dhagahe irraa fayyadamu nu haa godhu. Chaanaala kanarratti piraankiin hin maxxanfamu. Haasawni faayidaa hin qabnes hin jiru. Waan jiruu teetiif bu'aa guddaa buusuu qofa maxxansa. Namoonni haara'ee dhuftan chaanaala kana sabskraayibii gootan gaariidha. Akka dhaamsi kun nama hedduu dhaqqabuuf laayikii fi sheer gochuunis hojii keerii irratti wal gargaaruudha. Wanti dogongoree fi wanti sirreeffachuu qabu.